Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kamal, ay Kamal. Hawa? Sawa. Nagaa. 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 Ayya. Nagaa. Alhamdulillah. Kamsa. Kutaa kutaa. Taa iddoo sana dura. Fedheetan saa Jira wallahi alhamdulillah man jira. Eh, Kamiti ganti na ganti na. Nagaa qaba wallahi alhamdulillah. Jiru nagaa qaban. Hayya wallahi. Taa. Akkam? Nagaa nagaa alhamdulillah. Hojiin hoo? Hojiin bareeddu. Eh. Har'a isaa baatan. Har'a sumaan isa ziyaara jeetuman dhufe. Awoo maali rakkoo jira maali afurii guddaan kun? Mucaa wajji daleenu saniitu Mustafaa moo maal ta'e? Maal inni waa ta'a? Awwaatee kana. Maali? Rakkoo jira? Dukkaan gurgurtee si jira moo rakkina maal ta'e? Silaa dukkaan batee badee jedhamti. Rakkina jiru maali? Maal jetti? Naaf dalagee bara. Naaf dalagee. Naaf dalagee bara. Jechi Naaf dalagee bara. Maal si godhe? Rakkoo jirtu hin miree. Akkamitti? Akkamitti an waan inni itti lafa'aa jiru? An ka'ee asii Chaayinaa deemu mukaa fi citaadha. Bishaan waan meeqa dabraatiin Chaayinaa tana dhaqe obboleessa kiyya. Rakkoo meeqa argee jechuudha. Maallaqaan akkasitti itti lafa'aa an fidu jiru. Rakkoo meeqa argeeti jechuudha. Inni gizee na duuba maqaa obboleettiitiin naqachaa jiraa jedhanii naaf himan baankii. Mustafaa moo? Ee Mustafaa. Abshir. Waa hundaafuu. Amal. Obsa. Egaa rakkoo jirtu hundaa'uu naa tuutu dubbii tanaa gam dhugaa kijibaa addaan sii baree sii gama akkas obse. Akka goote godhiitii dubbii tana torbaan kana keessatti Maayee. ittuudhaan sammuu xiyya na nyaachuu jirti. Abshir. Torbaan kana keessatti. Abshir waa hundaafuu obsimee deemiti sammuu tee tanaa boqonnaa fudhachiisiti. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Kam? Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Mustafa nu. Akkasuma bee Mustafa. Kasi. Ayyee aliin dhufee si dhabe jeen. Ayyee. Aliin dhufee si dhabee kutee itti himinaan jee. Kamaalillee Kamaalii. dhufeetuma qulfii narraa fuudhee maallaqa fuudhee ba'ee kute. Maallaqa fuudhe? Ee, Ammallee maallaqa na jalaa fuudhe? Asittillee. Maalin godhuu qaba? Na beekaa dhiisiti. Hello. Nagaya. Eessa jirtoo? Masgida. Hayyee dhufe. Niin dhufa achuman eegi. Aboo nagee maaltu jiraa miti? Nin dhufa dhufe. إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن السلام عليكم. تصبحوا قوما السلام عليكم. بجهالة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم سنة؟ Nagee wallahi. Nagee. الحمد لله. Daballee. تمني ولا كان كم؟ Akka maal agarree mitiis. Anuu naaf hin galle dubbiin hedduu wal qastee jirti. Wayitu. صح. ما أكو جرا. Rakkoolee rakkoo gudduutu jira. Wallaahi waan akkana dhibee akkaan aarsee hedduu ilma namaa na jibbisiisu fakkaatu nagga dhufe. Waan takkaa jireenya kee keessatti hin yaadin abadan takkaa yaadin beeku. أنا قال لي بدي وقعته. نقوم أقول ما نسيت أبدا صغيرة أنا دراوتي. Namni nagee hin qabne haasoo nagaa kan haasoo miti. Gurbaa hojii dalaguu kana beektan. أمان. Kamaan maaliif ta'e? Maal ta'e jechuun ilma qaba. Kamaal yaaboo kamaal haati beektu sanii miti. Kamaal kanaaf ati akka duraanii sanii beektu sanii miti. Kamaal hedduu jijjiiramee jira. Hoggaa hedduu maal ta'e hanga jijjiirama guutuu waan naa galu ta'edha. Jijjiirama. Maal ta'e? Dhugaadha laftu tanatti siif hin galu. Anuu akkana ni ta'a jee hin yaadne. Ni beektaa. Egaa ni beektaa. Ani targaa as keessa jirtu yeroo hedduu dhabe keessa. Inni immoo akkuma beektutti deemeeti ala meeshaalee waan dukkaanaaf barbaachisu meeshaa adda addaa biyyoota adda addaa irraa fida. Dhiyoo kanaas Chaayinaa dhaqeetii meeshaa dukkaanaa fida jeeti deeme. Duuba wantoonni haratti maallaqa raafatu immoo meeshaa harka qaban. Hattuu silaa taatee bare wayyaadhaa bare namni waan namni gartee namni bara si gowwoomsuu wanti humnaan sirraa fudhatan takka wanti san dhiisisan waan akkasii san wanti akkasii san illee nama naasisu. An garuu wanti dhaati meeshaan fida jee faayidaa mataa isaa guuttachuudhaaf ana gowwoomsuu isaati. Jechuun baramoonni naannoo jirtu Chaayina deemaa Chaayina qotee naannoo jirtu ammas deemtee faayidaa mataa isaa guuttachuu jira. Mee naasuu kana gara naas naaf galan jiru wanni. Akkamitti si hin galle faayidaa mataa isaa guuttachuu jiraa jee. Oke jechuun beekaa waan inni mataasuu jirtu ogu takka Chaayina naa jirta ogu takka faayidaa mataa naa jirta haasawaa meeshaan ifa naa galchii jechuu hin jabatu. Maal ragaa jiyaa seenee biyya darba yeroo tokko darba yeroo tokko godhataa jirtu mata kaasa haasoo kanatti. Ifama sitti illee akkam si meeshaan fida jee maallaqa hedduu kanneen itti lafee asii itti meeshaa maallaqa guddaa kan Chaayinaan dhaqa jee. Maatii isaa ta'e Itoophiyaa jirtu achitti ergee faayidaa adda addaa irraa fayyadamee mana ijaarrachuu jira. Meeshaa adda addaa gartee kan manaa Dubaay irraa fichisiifatee Itoophiyaatti wal godhachuu jira. Makiinaalee adda addaa tan manaa tan dalagaa bitachuu jira. Wanni kun akka duraan jalqabuutti eegalle akkana miti. Wajji dalaganneeti faayidooynee nu lachuu akka haala bilisa ifaa fi bilisa ta'etti adda fudhannee qabeenya kanallee wajjin akkasi dalagannee wajji jiraanne. Kamaatu Akkasitti haddii olii seene. Duuba inni haala kana deebi'ee gisee yeroo irratti hojjetu hedduu hedduu na gaddisiise. Jechuun hubattu kamaatu mana ijaarratu jira jechuudha. Kamaan. Kamaan asii si wajjin dalage jechaati inni Finfinneetti mana ijaarratu jira. Kamaan. Ana asiin halkanii guyyaa dalagee maatii tiyya jiru. Kamaan maatu mana ijaarratu jechuudha. Jechuun waan guutuu wal quban qabnetti akkumatti ka'ee si duubaadha mana ijaarrate jechuu keeti. Ani dhageessaa jaalachuu isaati itti kan aarsu. Wanti hedduu na aarsee na gaddisiisa. Akkamitti meeshaa waan meeshaa itti fiduu deeme akkamitti faayidaa mataa isaatiif oolfate? Wanti kun hangana hate, hangana fudhadhu, ana hanganaa fudhadha jennee maallaqa kana addan fudhanne meeshaa itti fida jedhee akkamitti na gowwoomsa? Mustafa. Afur. Mee waan isin jiru waa hundaa'u. Jechuun waan namni dubbii kana adda baafachuu qamaanii waan beekaa. Ani amma qamaanii bakka kana biraan jettu kana waan hin jiru sin beeku. Eega akkas taate waan hin godhu natu beeka. Itti dhiisati. Mustafa maal taate? Hoo? Mustafa. Hoo? Ani waan hin godhu ni beekaa dhiisati. Jechuun bar waan gootu bar ani beekan gadi ta'e. Achaan akkas. Wanni ati gootu maali? Naa ibsin jechuu jiraan waan kan waa godhe keessa gahee jira. Maal ta'a? Wanni inni godhu akka inni beekutti hojii deema. Laal, waan tokko wanni lakaatee dhuftee kun natti himachuuf himi. Natti himuufi bar. Dhugaadha. Osoo waa gootu fedhe chingettee waa gootu dhuftee maal tan waa dhuftes natti himuuf. Ammas kaatee waa godhachuuf maali? Wanni gootu sun jirtu takka illee. Ammoo wanni jiru kamaal yoo dhugumaan kamaal akkana ka dalagu ta'e waa hundaa'u maal seete wanni jiru waan takka tokko fayyaatu nurra jira. Mee an waa hundaa'u qoradheetiin waan kana inni dalagus dalaguu baatus akka malaa tokkotti yoo horii fi dalagee jiraates dalaguu isaa saniif bilisatti irra dhaqqabee, yoo immoo hin dalagin akka inni hin dalagin isaaf bilisatti dhaqqabee waan kana furmaata anaasittu itti si laala jechuudha. Kanaaf ati amma aartee ceetee waa illee hin godhattee illee harkallee hin balleessin, illee hin jijjiirin. Waan seenuu wanni jiru namni tokko yeroo aare tattabayyanuu jira. Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu dubbatetti, hogga waan takka dhageessan fattabayyanuu, ifa baafadhaa. Yoo oduun takka isin dhufte ifa baafadhaa. Kanaaf illee hin jejjerinarra waan kana ifa baafanneeti akka aayaanni Qur'aanaa nu jiru, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nutti himetti waan kana addaa ifa baafadhee qoradhee furmaata waan kana an sii fidu yoo narra dhiifatte yoo kam taate quuftaa irratti. Maaliin godha silaa? Haya, silattuu waan ati jette bira hin kutu, ammoo yeroo gabaabduu keessatti furmaata tokkoon sirraa barbaada. Usuun tarkaanfii mataa kiyyaa hin fudhanne duratti. Abshir. Tana abshir. Insha Allah ta'ala biiznillah anillee furmaata tokko numaan fida jedhee yaada. Insha Allah ta'ala ati narra obsini mee galitti haa hordofutti gaarii. Abshir. Yaa Rabbi. Lama shiidhaan gara ofii beeku Kamaalii fi Mustafaanis wal dhabanii jechuusaa abootiin namni tuni naaf beekamu na fakkaatti. Yaa Rabbi, ati furmaata fidi. Ani hagaa tattaaf waa godha. Yaa Rabbi, namni waan kana furmaata akkuma Rabbi godhi. Insha Allah ta'ala. Waan kana hagaan dandeenye fudhatu waan irra qabu. Bira ta'an jedhanii Oromoon kanaafuu ka'ee waan kana furmaata fiduun qaba jechuudha. Ee? Haa obboleessa kiyya nan cinqin. Meeshaan dhufti nin beekayyaa galatooma baga naa fiddan immoo Bukhaaraa keessa naa kaa'e yeroodhaaf. Bukhaaraan qabu bakka meeshaa keessa kaa'u takka hin qabu. Kan inni dhiyoon tana fuudhee Bukhaaraa keessa guuttee jiru. Sin galaa miti. Ammas maallaqan itti baasuus waan hin qabne jecha achuma naa kaaya. Nan cinqinaa. Galatoome iyyee galatoome. Hello. Assalamu alaikum. Akkam nagaya? Ayyumaami. Nagaa alhamdulillah. Uma jirra boo'ee. Lakkee nagumaa fi itti dawwalee ijoollee saahiba kiyyaa takkaatu wal dhabe isaanuma. Yaaboo dubbii jabduutu isaan jidduu bu'eemee naa wajjin laaltanii jeetu hin beektaa dubbii sana sinitti dawwale. Siinii mijaawame? Ee haali beektan Kamaalii fi Mustafaa. Ee wallaahi hin beekne dubbiin isaanii jabduudha warra wal dhabanii. Mee laal boru isin mijaawa boru. Ee manuma kiyya teenyetti achumatti isaan illee yaamnee mee rakkoo isaanii san barra gaa'etti beektaa obboleeyyan keenya obboleeyyan islaamaa dura cinaa dhaabbachuu. Ee obboleeyyan islaamaa gaa bira hangizuma rakkatan kan akkaatti bira dhaabbachuu nu barbaachisa. Mee Haaji Yusuf illee kaa achuma tumaa yaaboo yoo narratti himtee akkasitti waliin dhuftanoo. Yaaboo wantichillee ba'uu hin danda'u beektaa kanumaaf atummaan mee dararami yaaboo rabbii ajrii siif kafala. Akkasitti isa illee fuudhii boru yaaboo natti as bahe. Hayyee gaamanatti isin eegaa yaaboo galatoomatillee. Haya haya. Hayyee. Haya. Assalaamu alaikum. Hey. Waalaikum salam. Sena, Sena. Hai. Jadi? Jaga. Assalamu alaikum Waalaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baga dhuftan. Masha Allah, baga nu eegalsiise. Jarri eenyu fi eenyu jette isa? Kan wal badan lamaan. Eh, jarri wal badan Kamaalii fi Mustafaa kaa jara saahiba kiyya sana. Oh, Isaanii. oo jara dabarteef nuti jennee yaadnu sammoo. Eh, awwa isaanii. Hoo taruma nama keenya irraa hin dabne yaadnu. Maali isa wal afaan dhufan? Wallahi gaafa barre. Sheexaanii beekta bikkan seenne hin qabu. Hayyee. Eh, Rabbiin bar dubbatee min aljinnati wan naasi jee miti. Eh, tanaa beekta. Meetti bilbile gaa. Meetti bilbila. Meetti bilbile. Boo jarri sun nama saaliha fakkaatti waa'ee amriin akkasii isaanirraa nama eegumtuu hin fakkaatti. Wallahi nama yaachisa barre. Ha? Hedduu hedduu. Nama kana jaaladhu malee nama hin hiikkamu. Eh, wallahi. Ha? Achib. Ay, jara san hin beeytanii shaa? Ni beekna. Ha? Ni beekna gaa. Hello. Achib. Assalamu alaikum. Bar namaa waan akkasii irraa eegamtuu miti. Umaa miti yaa Abooga arrabaa fi ilkeen waluma dhoyti. Manguddoo yaameetiin mana jiranii. Olkoottu mee ijoollee san ijaarri dhufanii jiranii. Ammummaa olkoottu. Mana si eegu jirra ee. Salaamu alaikum. Asaa gaa jara sanitti dabalu jira bar. Keessummaa tana gaa. Hello. Assalamu alaikum. Akkam? Nagayaas. Jara manguddoo illee yaameti jira. Akkasiiti mee amma silaa gad dhufte daftee. Manguddoo manatti seeku jirti mana fayyatti seeku jirani. Dafi mee gaa waan sana har'a murtiitti ilaalla gaa mee waan hundaafuu mee itti boqottu. Ayyee dafi dafi. Salaamu alaikum. Haasawa gaa. Jarris gaa dhibbaawwan illee numa dhufanii. Numa eegna. Numa eegna. Hey. Waalaikum salaam turan. Seenaa ulan bana. Salaamu warahmatullahi Dhufaa eessa tokko kuno. Tokko dhufee hoo. Seen seen hoo. Eenyu see'u jirra bara. Salaam. Akkam akkam nagaami dirqaanuma. Taayigaa. Taayigaa. Samanta. Taa taa. Guddoo turtanii barra guddoo deesee nan jette. Marhaba haalaan deemu jira. Barra immoo dhiiroo maal ta'an jedhu guduun telefoona fudhadhee ture. Siin dawwaluudha. Karaa dheeraadhaan. Karuma kanaan telefoona tursiise. Kasi. Kamal Ayyee. akkam Nagaa miti. nagumaami Fayyaa. mirqaanuma Mirqaana. shaashaadha. Shaashaadha. Alhamdulillah. Anis karaa jiraan seena. Numa dhufa. Ameen kaanis tokko kaan xurraafe tokko nu dhufe. Tolfadhaa ta'a gaabba. Eenyu? Ana Mustafa. Seen seen ulan bira. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Mustafa akkam nagaami Ta'a cuwan ta'a. akkam Nagaa. mirqaanumaami. Alhamdulillah. Isin eegu jirra bara. Manguddoon dhuftee isin eegu jirti ni turtanii. Saaba Rabbirraa illee qabdi. Ayyee. Saniif dhugaa manguddoo waa barbaaddu dhabduu nu gariin hundee jara kana walitti tolchuu rabbi saaba nutti haa katabu. Wallahi Saniif rabbi. galatu. Egaa. Bar rabbiin wa aslihu bayna akhwaykum jaa. Jidduu obboleeyyan keessan lamaan gartee kan wal bade. Tuni bara amri nama islaamarra jirtu. Umar rakkatinaati taa. Egaa egaa jettanii bo. Bismillahirrahmanirrahim. Gaamma gaajarree eeganuu dhufe gaana eegalla. Ni eegaltani? Jarri gaa. Kamaali Khaanis. Mustafa. Inshallah gaanullee manguddummaa tan dhufne duraan dursinee gahonnee dhugaa rabbiin walitti illee isaan haa taasisu. Waan irra wal dhaban tana gaa. Dhugaa. Nu himaniituma achirraa gaa haasofsu. Inshallah ta'ala. Rabbi haa fuudha. Rabbi Haa kennatanii gaamee Kamaaliin eegaluu Mustafaan eegaluu Kamaalilleen eegaluu bareedaa. Kamaal. Haa egaa Kamaal gaa dubbatu gaa inshallah ta'ala mee waan jiru gaa barreeti jira onna jenna. Kabajamtoota manguddoota keenya gaa jazaakallaa nu jittu dubbachuu dhuftanii amma gaa waan isin jiru hin jiru akkuma addan baaftan feena ani kan fadhu gama kiyyaan akkuma isaa wajji adda na baaftanii fedha isa wajji dalagachuu fedha sanumaan Ee Mustafa. Kamaal gaa akka mataa adda nu qabdanii barbaadaa jira. Ati mee yaada maal qabda? Galatooma manguddoota teenya. Akkuma inni je'etti isinillee hin dararru harma gabaabaadhaan mataa yoo adda nu qabdan waan irra wayyaati. Galatoomaa egaa dhugaa manguddoon nuti wanni goonu yoo amrii teessan laalleeti nama kana gaa silaa'uu kara qaban qaban wanni jennu Rabbiin keenyalleen subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana akka tokkummaadhaan dalagatanii hattaa waan biroo dhiisaa salaata kanaahu ihdinaa jenna yaa Rabbi nu qaceelchi jenna nuti salaata irrattillee nu qaceelchi jechaa addaan baanaan tun shari'aa islaamaa keessatti utuu bareedduu manguddoon teenyallee na keettu hayyoonni kiyyuu namni kun yoo Rabbii isaa beekee wal argatee waa argataa jedha namni yoo wal argate wahillee argata. Nuti manguddoon addaan isin hin guurru dubbii teeysan takka takkan laalleeti akkasitti falatti laalla gaariitii tana wanummaan dhufneefuu dubbii teeysan laalu akkanumatti addaan nu baasaan tunilleen hin taatu saniifuu gaa nuti manguddoon tanaan dhufne. Egaa obboleeyyan kiyya mee dubbii teessan gaa kamaal keenya kan dhoysinetti mee lafa nuu kaayati dhugaadha maa. Wanni akka itti adda baanuu an fedheef mee gizee ilmi namaa kun yaadu an amma meeshaa tanan fidee jireenyuma kana wali jireenyuma kana jijjiirra jireenyuma kana irra dabarra jenneetuma meeshaa fiduuf gammoojji fi baharaa fi barra gammoojji fi baddaa kana hunda dabree akkasitti meeshaa san fide inni immoo na duuba na dhiisa. Ilmi namaa namni islaamaa tokko akkamitti namatti akka taphatame mee namni islaamaa tokko mee namni numa yaadu na duuba maqaa obboleettii isaatiin baankii naqatu jira jedhanii naaf himan. Mustafa gaanninis akkana jaa atoo mee maal jetta? Chaayinaan deema naan jeeti maallaqa narraa walitti qabee mana ijaarrachu jira. Ayyee Kamaal, mee dubbii jette tana ati eessarraa argatte? Yaa obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, hanga dubbiin dila reefun tanaa isin himu jiru sun dhugaa isinitti hin fakkaattu. Immoo dubbii tana magaalaa guutuutti quba qaba. Magaalaa guutuun dhaga'ee jira. An akka nama tokkotti isin himu jira. Namni hin dhageen jiru akka inni maqaa obboleettiitiin maallaqa naqachu jiru. Namni hin dhageen hin jiru. Kan waan kana naaf hime illeen saahiba kiyyaa jira. Isaatu dubbii tana naaf hime. Aagaa Mustafaa amma inni mana ijaarratuu isaa kana mee ragaa maalitti qabda lafa. Inni immoo maallaqa na duubaa dhaqeeti. Osoo natti hin himin, osoo waa takka akkana naan hin je'in. An dukkaanan jiru ture guyyaa sana. Cal je'ee dhaqee maallaqa fudhatee deeme. Ka maallaqaa dhufee nan gaafatin waa takka osoo naan himin dhaqee fuudhe. Mana kamittiin ijaarran? Mana ijaarrate immoo dubbiin tun ragaadha. Namoonni na si gaafadhu ati maallaqa baankii kaayattee beektaa? Maallaqa baankii kaayattee ni beektaa? An maallaqa waaniin dalage fuudhee walitti qabee isa kannuu malee. Kaayyadhuu beekuu dhiisii an lubbuu tiyyaafuu fedhii tiyya hin guutan. Halkanii guyyaa dhaabbadheetiin wali qaqqabee jiruun teenya gamtaan akka fooyyoytuuf maallaqa kana wali qabeetti kan. Inni immoo osoo naaf hin yaadin lubbuma isaa qofaaf yaadee mana ijaarrachuu jira. Mana ijaarrachuu qofaa miti maal ittiin beekaan waa hedduu fedhii isaa guuttachuu jira. Ani immoo isaa amaneetiin gowwaan koo meeshaa fidee dhufa je'ee taa'ee as isa eega. Egaa obboleessi keenya Kamaal ati mana kana ijaarrattee ni beekta. Namni mee isin rabbuma keessa sodaadhaa mee namni olii gad deemu tokko sa'aatam qabaatee mana ijaarrata mee soma akkam qabaadhetin an mana ijaarradha akkamumatti bakka dubbii faradaan irra kaa boo mee yaa'oo keessa gallaalaa dubbii tana yaa'oo sirritti. Saboo ammallee olii gadiin deeme jettaa? Maallaqa narraa fuutee? Waan feetetti goote ammallee olii gadi deema jetta. Yoo meeshaa Chaayinaa irraa fidde mee? Yaa obboleeyyan kiyya, meeshaan dhuftee jirti. Jecha inni narra raawwate kana sababuma kanaatiin meeshaa tana dura godhe malee silaa meeshaa qaxxa akka keessa jirti isa harkaan hin gaha. Immoo jechi inni jiru kun ammallee naaf hin taane, akka malee naaf hin taane. Nuti immoo inni si gaafannu uuma takka. Saahiba cimaa naa himee maan jette san saahiba sanillee baruu feena. Saahibni kiyya cimaan sun kan naaf hime maqaan isaatilleen Hussein jedhama. Hayya egaa obboleessi Mustafaa, ati mee eenyu saahibni keessan cimaan sun kan isiif gartee dubbii kan isinii kennu? An bar uumaan dubbadhu wallaale. Anilleen kanaaf hime isuma Husseenumaan naa hime anilleen. Hussein. Hussein? Ha? Ani. Hayyee Kamaal, dubbiin ifa sii baatee mi? Ee baroo majoo wallaalee bara. Eega dubbiin ifa isinii baate meegaa haati ambayyoo oonfi rabbii waliin jaa. Dallansuu mo'ata mindaattiin argata sadarkaa waliin nu badhaaftee diini rahmata keetiin yaa namna kee. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbi rabbi. Rabbi gaa warra fuula durallee gaa khayirra jiraatu rabbi isin haa godhu. Alhamdulillah gaa rabbi laaftutti nurraa fite. Isinillee gaa warra jabaatee wajjin dalagaa isaan dalagaa teessanillee ta'amna duraa daran itti fuftanii jettee jettee namaallee gaa warra jettee jettee tana na baada zanniin tun baddu jettee. Inna ba'da dhanni ismu. Ismu. Kanaafuu gaa zannii if keessatti ta qabatanii fi ta namnillee nama hin rabbiin kun nama nama jidduu deemullee falaa tuxi'i kulla hallaafin mahin jedhu hammaazin mashaan binamiin jaa rabbiin keenyallee nama nama jidduu deemu kana waan isaa fuutanii hin ceeyinaanii jaa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Inumaa ajajuma isaatuun fuudhinaa hujaa'u maaliif jennaan wal Wal keessa. Wal dhawa namni kun tanaaf hubannaa nama feesa. Dubbiin tanuma. Inna ba'da dhanni ismun walaa tajassasuu walaa yaghtab ba'dukum ba'dan yaa rabbiin. Kanaafuu gaa qiilii waqaalaa tana gaa wal basaasuu tana gartee dhiisaniituma haala boruu wajji jiran caalaa jajjabaatanii akkuma wajjin jiraataniin gartee isaanii dhaama sodaa rabbii qabaachuu isaanii wajjin. Maashaallah, alhamdulillah gaa ijoollee rabbi nurraa fixe. Aboo gaa amma manguddoo teenyaas kaatee takka akka harka fuudhuu isin barbaachisa. Tanani fuunaa. Tana kaa. Dafa dafa reechaa. Tai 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 tai. Ta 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 ta. Taas. Ay maashaallah. Taa. Oh, saahiba keenyallee. Abshir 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 taa taa. Gudduu gammachuun dhiyeesse wali fayyuudha. Taa taa. Silaa inni jiraachuu baate beektee dubbii tanaa namni akkanas bisheetti ilaalu jiru. Hedduu galateeffanna saahiba keenya jechuudha. Hedduu galateeffanna. Ammoo Tuliisati. Isa akkana nu dalage san isa san akka goonu anuun hin beekaa sannis yookaan anuma yookaan isuma ganda kana jiraata. Isa anaatu itti naa dhiisati. Anaatu wacii baasa kan inni isa itti hiisisee akka isa godhu beeku. Hooy haala haalaan. Ambayyo amma dubbii wakitaamu misku ja rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala laale fayyuun teessan tanallee rabbumaa fide. Gurbaa kanallee sheeyxaanumaa dogongorsiise. Nuti kiyyan namni kun irrallee walii dabra. Kun amma qaraatii isinii taate jiruu teessan keessatti. Ilmi namaa illee waliin nama waliin nama dhaha. Kanaaf rabbiin keenya minal jinnati ilma namaatii fi jinnii irraa jedhe. Kanaaf wanni nuti jennu akka manguddootti gurbaa kanallee irra dabartanii. Ammoo inni akkatti gorfamu mala gaanulleen waan jennu numa jenna. Waan jennu numa jenna. Akkan gurbaa kana gorfatanii amma isaaf boolla qonnaa walaa jirmanna shanaan qoomin jarabbiin akka jarri nu godheen goonaan tun hin tolu seeraatiin miti isiniifillee hin tolu. Gurbaan kun sababaa teessaniin qaceeluutu bu'aa isinii qaba. Akkana nu godhee moo akkana itti nu facaasee moo. Rabbiin irra walii dabraa jira. Irra walii dabruutu hin jirtu. Meeshee qabuu himeeti. Rabbiin akka jedhu subhaanahu wa ta'ala fa'afu wasfahu jedha. Naam wallaahi. Isin amma gartee isumaaf akkana boolla isinii qote kana irra dabruutu isiniif irra gaarii. Gurbaa kana akka qaraatii isaa taatu yaamtaniituma isinii kana wal biratti arku kopha kophatti inni nu isin hasaaseemi isinii wal bira jiru arku yaada inni kunilleen akka qaceelu yaamtanii gurbaa kana if biratti isinilleen akka addaan hin bahin namni kun akkuma namni addaan bahuu tana gammada akka isinii kunilleen addaan hin bahin akka arku yaa maamee keessummeessaati ichirrattillee isa gorsaa jenna. Shee akkam jedhu? Akkanuma tana bareeda. Tana bareedudha. Imaaniin jiraannaan achiin of yaadata. Rabbii jecha dhiisee bira tarkaanfata. Keessaan qulqullaa'aa yoom garaa kaayyata. Achumaan dagata lamuu yoom yaadata. Obbolummaan diinii dallansuu mo'ata. Mindaattiin argata. Sadarkaa waliin nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Yaa namna kee Rabbiif rasuulaa hubate. Yaa namni obbolummaadhaan wal mararfate. Namni mufatullee walii dabarfate. Obboleessa Islaamaatiif irra tarkaanfate. Rabbi isaa biratti sabrii guduunfate. Waliif sabaruu kana hadiisa dubbate. Dubbii laaftuu seete. Mee biran dabrini nu badhaafte diini rahmata keetiini. نتمنى لقاءك بالسلامة. Namni waa hinaafu waa meeqa balleesse Rabbiin gariif toluun isa dallansiise arjooma Rabbiitiif of hinaaffisiise. Isdiidhaan gargaarsaa ibliisaa of taasise namni isaa gad ta'uun isa hawwisiise guddina nama arguun isa dadhabsiise waan silaa gammaduut isa rifachiise khayrii duraan hojjete of jalaa balleesse abbaa fedheef geesse kenne gooftaan rahmaa natamannaa liqaa'aka bisalaamaa natamannaa liqaa'aka bisalaamaa abbaa fedheef arjooma khwaaliqni rahmataa nama waa hinaafu qalbii dhukkubsata yoo diinii fahamee qofa wallaannata haalli kun naannoo hunda waan jirtu fakkaata. Hussein, nin beekaa yeroo kanatti nu agartee waan daleedees ni beektaa ni rifatta. Garuu humaatii miti nuti irra sii dabarree jirra osoo ati sun dhufine kanaafuu wanti akkasitti hin dhageemin. Garuu amma booda waan akkanaarraa barumsa fudhadhu waan kanarraa barumsa fudhadhuuti fuula dura waan akkanaa hin dalagin. Silattuu sheexaan waatu gaa nama dogoggorsaa. Sah sah sah. Kanaafuu barumsa ni taatiif dubbiin tun. Kanaafuu sittillee hin dhageemin ammaan tana nuti waan takka waan si godhuufillee yaadni hin jiru ammoo har'aaf irra sii dabarree jira waan akkanaatti hin deebiin. Irra sii dabarree jira. Ofiisii goonee jira. Fanna illa. Saaduki. Abshir abshir abshir. Abshir humaan Hundaa'u sodaatin. Ni argamti. Abshir abshir dhugi dhugi hin sodaatin. Nu waa saabboota keenya kan duraaniiti. Abshir. Utuunarra deemte yalla fasiise jedhee Muwaawiyaan hansi qulqullaa'e hammatee ol ka'ee gagammachiiseeni nu badhaafte diini rahmata keetiini. Namni yaadni tokko walitti mufata. Imaaniin jiraannaan achiin of yaadata. Rabbii jecha dhiisee bira tarkaanfata. Keessaan qulqullaa'aa yoom garaa kaayyata. Achumaan dagata lamuu yoom yaadata. Obbolummaan Yeroodhaaf hiriyaan keenya Huseen fadhinnaa nafsee isaa jala deemuun sheeyxaanni akka shira anaa fi Musxafaa jidduutti uumu isa taasisullee anaa fi Musxafaanis Rabbiif jecha dhiifama gooneefi. Inninis wulii waan akkanatti. akka hin deebine wa'aada ifii seenee hiriyummaa teenya akka duraanitti itti fuftee jirti. Seenaan teenyas tan jalqabamte asirratti raawwatte. Laaftuu seete mee biran dabrini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Waliif sabaruu jechuun waan laaftuu fakkaate, guyyaa qiyaamaa gaafa amriin hammaate, gaafa rakkoo namaan biyyatti jabaate, Rabbiin akkas jedhe ummata gaafate. Salaamu alaikum. Akkami? Nagahumaami? Fayyaa qabda? Baddee maali? Isa gisee sana. Ee aboo, obboleessa Musxafaa keenya Rabbiin mataa irraa hin dhukkubsiin. Eegali. Ee Musxafaa keenya Rabbiin mataa irraa hin dhukkubsiin, obboleessa kiyya kan garaa haadha tiyyaa. Eenyu akkasii bakka. Achi laal. Eegali. Maalin jaa? Akshina kaa yaaduu kaa. Yaa shukkara finnee dhumna moo buna? Ani sukkara sumuun ittiin fide karameellaa xaxarii. Dhumne. Wayii ah nutoo yoomuma akka naanaatoo kanatti qabeenya horannee nu dabarti. Saboo. Saboo saboo. Okay. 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 Abshir, abshir, abshir. Abshir, waan Hundaa'u ni argamti. Abshir, abshir. Gaddillee qaba. Gaatu akkana gara. Aara deebi'ee abshir garsiisa. Kan yaada gaggaarii wal bira kaayyate, Rabbi jecha wal jaallachuu yoo jiraate, yoo diqqa isin jidduutti rakkoo wayii kaate, yookaan hamattuun hodhuu faffacaafte, yaabboleessa koo yoo dhaamsi koo si taate, waamiti gaafadhu yoo zanniin jiraate, hin gadhiisin lamuu yoo maalillee taate, yaada addaan fagaate walitti dhadhiiniin nu badhaafte diiniin rahmata keetiini. Yaa akhlaaqa islaamaa eessaa si fudhatu, kitaaba qofa ta'e bakkitti mul'atu, yaa namticha suuraa islaamaa baadhatu kan obbolaa jidduu isin addaan gootu, laal akhlaaqa toluun waan inni hojjetu, nama haala tolu namni irraan fagaatu. Jecha gaarii jedhee qalbii nama butu, wanti obboleewwan har'a addaan kutu akhlaaqa keenya tofitti naman butu, yaabboleewwan ofa millannu takkatu yeroo kennuun taatu, har'uma guyyaani nu badhaafte diini rahmata keetiini.